antaga fadam tu okolama wadwa duba na ips fakin jalale kot jalalan waga heddu wajini turera gafa kibta tamu wajini bella sawalin bella man qaban ture namuse gyase wan sraygo gafa kibta ta sawjin bella man qaban ture sawjin bashannana ture abanko bilbilani mana fidi kotu yo ugu masijalla sata mana fidi kotu sanato banan safana deyna anjennan mana fude de mana ke jalqaba afira gari godani fi simanna ho agodani fi ujinin ha saata bacha turani sanabude gara saati afrikesa rimni naqabe dadabe nture wantef gara mana ciisicha kotin debe isas abansa isabar bada wanturani yero dan gegesa jadeetan obulesa kotime deme ciis sanabude daqiqa mura sabude sagale iyan dage wantan be kukan tole gurbanku no gaune ke sansen halisa naguma turemu machai ugatule guya akuma silajele tuwajinino ule wantaef wanta ugeyun qabu kanandura simutanno ugatin qabu kabaju mamati kotif jenemu manakeñe ugati uger tole ga manake sansene punnan dirkisise midas rangu yadera okisi godedu yadera akki tasuma yaaduma kasiyun qab fakkin baaye na jaallata baaye na fiyada kanaafi yaada kasiy la jakkasiy na finqa tolera wateta gafa kibteta ware bode sa'a 7 falakkata sitinu fargamta مالو موچان كنو منا بي بكي بولين بيكو يساوز كارالا لا افتي مالو مالا ويا هرمي موچاكو مال منا باتي بكي تفتي لالكو اكم فيادا مال غير بيچكو مال بكي بولت اكم نغادا فيادا تاي اشار مال تاتي بلبله كيرت آل كنغوتو بانكي بلبلا بولي يورو بلبلا ممو بلبلي كي چفار جد ريا كيرتس بلبلين سل ابي مجاكو مال لغار امتي لك يارمي ركون تكو ينجل ريا كو تكو باية ركو ستي اسي لفنان دون تري كنافر اكاني بدي مالي اتنا غار ركون تكو ينجل توريكا دورانياتا نار مجاكو آسان روانا سيوسي لك يارمي يرو تكو جيني نيات انو فهم يرونا برباش ستيني طولي اباني سديمي ابانكي وتوسي ايقوال كنغوتو اكيتو تو بلبلا كيرت بلبلو سيد ابيتو امسي برباش بي ورتن افني لك يرمي ماتن افني تكو ترو ايرو فقه تكو شينا كان ساركينا او مجاكو اتباقنا غان ناقلتي مالي طولي تكو نا جيسا مال ندب دير الاكو tabinjira olde barte mu mafin ciftore lek yasum entuno ciisara ciisi mtako geru citina nafsi mali wal barati jibu abasi mali malata anafsi mali kumutuku gamachun kinya gamachuna makinyati wali gelun kinya ولن كانسيسون كيني والمارسون كيني نما كيني قد سيسا جدين هيادو والفوني والراه الري لفقوتون كينيس نما كيني وانياد ديسون التنفكاتو قيرو مالري
namootatti ollaa keenyaa dhaabni isaanii namaa yaanni isaanii bineensa horatti dhugaa dhoksitee hortee gidduutti summii facaastu kan sangaan dhale jettu sanyii gaarii sanyii mootii kan wal nyaachistu kanarraa oduu fudhate moo akkamitti ta'uu danda'a? Deemsa warra ollaa kanaatiin hin dammaqne moo? Garuu abbaasi maleef dhugaan koo gaaf tokko galu hin haftu. Dhugaan koo yeroo malee abbaasi maleef galu garuu isa yaaddeessa. Quba gaabbii isa alanfachiisu ta'a malee anaan dararama eelaa oolchuu hin ta'u. Harmi. Yee mucaa koo. Maa inni fakkii? Na dhukkube. Maa inni anaaf agoora mucaa koo? Maa inni fakkii koo? Harmi. Fakkii? Natti madhumaa lola fakkoo kee mucaa koo? Harmi. Maa inni maatu si argatee mucaa koo? Maaloo fakkii koo? Maaloo mucaa koo? Maaloo namni natti dirmatu mucaa koo? Maani koi ka wal jeri mucaa koo? Wal jeri lana koo maaloo? Maa inni fakkii? Fakkii koo? Fakkii koo wajjoo mucaa koo? Wajjoo mucaa koo? Maaloo ciisi koi? Maa inni fakkii koo? Maaloo itti naqaa? Maaloo itti naqaa? Maaloo? Maaloo kaasanii? Eloo eloo! Kilinika yoo faanaadhaa kun? Harmee. Maaloo na qaqqabaa? Harmee. Manaa dee badhaatu? Oromiyaa kaafee fuuldur? Maaloo dafaa kaa? Tole dhala koo? Mucaa koo na fagoo dhufa? Maaloo dhala koo? Maaloo fakkii koo nan kaalessin ka dhala koo? Maaloo fakkii koo? Maaloo naa fagoo dhufa dhala koo? Maaloo turi turama mana yaalaa deemnaa mucaa koo maaloo? Har'a fakkiidhaa hojii wal arguun qaba. Lama sadii irra deebi'ee bilbileera maal gochuun qabam? Bilbilli isaa cufaadhaa naan jedhe. Rakkoo wayimmaa irra ga'eetti malee fakkiin koo akkasumaan bilbilan cufu. Rakkoo wayitu irra ga'e isa dhumaan tokko yaalee nama waan hin godhun beeku. Fakkiin koo wayi ta'eeti malee bilbila akkasumaan akkamitti bilbila kaasuu dhiisaa? Akkamitti bilbilli isaa cufaa ta'a? Hello. Eenyu jedhu? Ayyaan akkami? Fayyuma? Nagaala? Maalii bilbila fakkii yaalee dadhabee hoon kaasuu? Cufaadha naan jedhe. Irra deddeebi'ee yaaleera cufaadha naan jedhe. Hin dhukkubee? Mana yaalaa? Eenyu fakkiidha? Fakkii? Mana yaalaa jiraam? Naan nufa ammas ammaa kana nufa. Maaliidha? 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 Maaliidha?